Dhaamsa. YouTube kaballootiin fuudhee asii maarree godhaa kaballoo kootu jira jira jaami. Ani kasaatiin jira jira na jaashi kan jiru ni dandeessa. Ani sana. Abbaa manaa gaafadheetiin halkan sa'a 9 10 dhufan naan jee. Kalaas achi taa'een si eega mirqaanee hin jira. Hin galin achi taa'in eegi sittiin dhufa. Tamam siin eega. Bakka dhayinee dhabneetiin karaa biraa deemu jiraaniisi. Yalla. Sarara maandiisa. Kun irraan maal nurraa? Dhaga'i sarara maandiisa inni dura beeka amma baaruu ani sarara maandiisa. Ammoo kan amma har'aa banu kana keessaa hin kabaades fuudhee jijjiiree kasaa. Leenci irraa furi. Seenuu sagaleen hin jirtu. Waan takka jiran. Bara inni deddeemumattiin jira kaa kadiirfaanis achii kaanii kutanii manaa guyyaa tokko hunda dhaqanii kadiir lameen achirraa dhabanii na dhufanii walii yaa'u jirra. Hayyee. Manaati naan jirtu ni dhaqe beekte. Hayyee. Hin jirani. Mana ishee ni dhabde. Dhaqeetiin dhabe hin jiran. Ni bayyana. Haasawu ilma haasawu. Wo lala kun maal? Deebisi irratti deebisi. Akka duraanitti irratti deebisi yoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya qaqqaalii gaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo kunoo mana baarichaa qayyachi. Ichittiin deemu jira. Insha Allah bi'idhnillah ni milkooyna ni yaanna. Rabbi wajjin du'aa teessanii nu faana turaa. Afeerraa keenya bal'oo hanga gad baasnutti gadi hin teenyu insha Allah Rabbi wajjin du'aa teessanii nu faana turaa. Kanaafuu har'a fatiha silaa nuti ganda biraa keessa barbaanna. Isaan laa ganduma nuti jirru keessatti galee fatiha haddidanii irra. Kanaafuu insha Allah bal'oo akka malee godhanii uummanni mujrimni kun. Kanaafuu daawwattoota hordoftoota keenya duraan afaan turaan afeerraa keenya mirqaaneetiin deemu jirarra irrattiin irrattiin fayyaa. Kanaafuu hanga isa kanaas baasnutti baarii fi naafni madda wal fuunee deemu jira. Akka daawwattoota keenya jechiin halkanii kophaa kiyya du'aa hin godhaa. Inshallah hanga bal'oo as baasnutti jalaan hunu mana baartan qayyatti. Amma inshallah itti daadhe bal'oo hanga as baasnutti isinii rabbiitiin gallee hin ciisnu inshallah. Kanaafuu jajjabaadhaa nu faana turaan agarraa keenya mirqaannee deemu jira. Arra agarraan bara irrumatti hin fayyaa bara irrumatti hin fayyaa wallaa irrumatti hin fayyaa wanni adda nu baasu akka hin jiru inshallah isinii rabbiitiin. Kanaafuu daawwattoota keenya isin hanga imala keenya itti fufne inshallah rabbi wajji. Daawwattoota kiyya imala keenya itti fufee jira inshallah rabbi wajjin jechiinis dukkana. Kanaafuu mee bakka irra keenya walumaan laalla. Akkuma beektanitti kunoo inshallah miilaan deemu jira mootora dhaabee maal mootora kiyya waan beekan jecha miilaan deemu jira. Daawwattoota hordoftoota kiyya inshallah rabbi naa milkeessa. Du'aan faana tura. Du'aan faana tura. Akkas daawwattoota kiyya mee baara bilbilee waan argee gaafadha. Baarii qabxoo jirtu kana keessa. Hello. Salaam alaikum. Abaar. Awoo bakka mana naan jettanii dhaqeeti. Hello. Yoo diine. Mana ati naan jirtanii dhaqe beekte Hayyee. hin jirani. Mana ishee ni dhabde. Dhaqeetiin dhaqe hin jiran hin jiran. Mana wallaalte moo dheeysa sila. Lakkii dhaqe dhaqe dhaqe. Kadir mana meeqaan garsiisee dhufe jee haa duuba san hin dandeenye. San cufa irra deeme hin jiru habiibi kiyya. Hin jiranii. Hin jiran. Namni hin jiru. Sagaleen hin jirtu. Nam tokkollee hin jiran uummanni wallee ni baafatanii isaa wayi. Duuba ati ni galtee jirta. Maaliin galboo deddeemutti hin jiraati hayi. Hin galini ijoollee sittiin ergaa. Na gargaara ijoollee. Mana adima mana meeqa dhayi? Mana sadiin dhaqe amma. Mana sadii. Eh, Sadeenuu sagaleen hin jirtu. waan takka jiran. Bara inni daddee uummattiin jira kaa kadiirfaanis achii kaanii kutanii mana ruuzaa tokko hunda dhaqanii kadiir lameen achirraa dhabanii na dhufanii walii yaa'u jirra. Hayyee. Ulaa duraa dabteen deeminiiti. Haa. Mana funduqa cinaa kasinjaan san garteen Eh. Imaaraa dheertuu. Halkan leeyliitti deebuun oolanii bakka san turi achittiin si dhufa. Imaaraa dheertuu. Imaaraa dheertuu cinaa mana imaaraa cinaa san Eh. abbaa manaa gaafadheetiin halkan sa'a 9 10 dhufannaan jee. Khalaas achi taa'in si eega mirqaanee hin jira. Hin galin achi taa'inee eegisittiin dhufa. Tamam siin eega. Bakka dhayinee dhabneetiin karaa biraa deemu jiraniiti. Yalla yalla habiibi kiyya inshallah ni milkooyna ree. Een deemin hin galin. Achuman eegi. Ulaa san dura taa'i. Eessatti hin galetteeti bo. Karaa irra taa'ini gidaara masii taa'i yoo dhufanillee. Tamam. Yoo ka dhufan taate Eh. hanga seenanii hin dubbatin. Awwa irrattiin fayyaan siin irrattiin fayyaa. Hanga si bira ol dabranii mana seenanii haa ol seenanii. Yalla yalla habiibi kiyya. Anuu san bira amma hin dhufaa xiqqoo boodaan dhufamee. Siin eega. Yalla neegeeyya. Yalla habiibi kiyya akka nagaatti. Akka daawwattoota kiyya kun baarri irratti illee bilbile. Baarri takka naan jiru jira inshallah. Waliin inshallah itti fufna. Addan dhaabnu siin jaarra halkan idanaa kana. Kunoo manatti dhiyaadhe amma inshallah. Inni ilaala waan jiran rabbi wajji. Kunoo daawwattoota kiyya. Manni kun kana manni. Namni akkana hin jirani. Inshallah bara irra baasu malee manni tokko dhagee hin jirani. Namni baanu tarra billee gadi ciisan inshallah. Rabbi wajji. Uummanni ajaa'iba ammoo uummata salaabiin hanumaa tara fatihaaf dhaadisanii mirqaaneen deemu jira. Hangaan as baafatti gadi ciisan siin jira daawwattoota kiyya. Inshallah rabbi wajji. Gadi ciisa. Gadi ciisan jedhoo gadi ciisa. Inshallah rabbi wajji. Mirqaan addaa keessa jira. Amma mootoraan deeme mootora irra qabanaa ta'e inshallah. Balloo as baasna as baasna. Hanga balloo as baasnutti galleen ciisan daawwattoota hordoftoota isin du'aan faana tura. Inshallah rabbi wajji. يا حبيبي القلب كان Daawwattoota gara mirqaanee deemu jira. Rabbi isaa faana habdii yaate. Du'aa godha. Isaa faana habdii yaate du'aa godha. Mirqaan Akkuma seen kun inni naan jedhe inshallah rabbi wajji. Fiinxaan baay'een abdadha. Du'aa godha daawwattoota fi hordoftoota fi isin inshallah. Har'a gadi hin ciisnu siin jedhe. Gadi hin ciisnu gadi hin ciisnu. Hanga bal'oo baasnu gadi hin ciisnu. Jarri inumaatu Yahudaadha. Gammachuun galataa inshallah. Nuti bakka biraa barbaadna isaan ganda keessa oolanii ganda keenya keessa. Mirqaaniin jira daawwattoota kiyya. Kiyya. Amma kun mana inni naan jedhe san dhaqe. San jalaan taa'u deema. Saahiba kiyya tokkollee kunoo karaarra harkeetiin wayii deemu jira. Hanga as baasnu har'a bal'oo hin gallu manatti. Tamam. Uummanni uummata ajaa'ibaati kun uummanni. Way. Ni qaba. Asuma teenyee asirraa kan kaanu asuma teenyeeti waan isaan jaan laalla. Ajaa'ibumaa laakiin hoggasee karaarraa geessee kottuti. Akka daawwattoota kiyya du'aan nu faana turaan afeerraa keenya. Arra mirqaannee tokko irra deemu jira. Kanaafuu inshaallah rabbi iznii rabbiitu hojii. Arra hin galu manatti. Akkasi. Hanga isaan garaa dhugan kana galuutis garuma.